abbaa feete qarqar abbaa feete dhiisa. Namni kamuu jiruu teetira murteessuu danda'a abbaan fedhe si galee Oromoos waan keessaa dhalatteef dhiiga kee waan ta'eef jaalattee itti amantee goota. Yaa sirrii. Kana beekuu qaba si galee uummanni kun. Annaa makuushi hamileen sirraa yoomiyyuu wannan jedhin siin jira ishee. Abshir sa'aa kamitti iyyuu waliin jira si duuba jira. Mana moonna sitti akka hin dhagahamne siin jechuu barbaada. Akkasi beekuu qaba uummanni kun illee. Wallahi jecha siin qabu. Naan wallahi dhugaa uummanni Oromoo biratti kabajaa guddaa qaba. Waasitti waame nama waa'ee kee beeku kabajaa guddaa qaba. Kanaafuu keessaayyuu ganda keenya galuu keetitti wallahi hedduu siin booda. Baalee galuu keetitti uummanni baalee wallahi siin boona dhugaasitti maar dhallee burullee. Arsii galuu keetitti ishee siin boona. Galatoomaan illee hedduun sin jaaladha. Beekuu qaba. Thank you, sir. Akka jedhi taphannu kanaafiyyuu ati amma hunda jechuudha. Takkitti ilma Harargee, takkitti ilma Baalee. Ati dhiiga lama qabda jechuudha. Sadaffaa Oromoo Dhumate dhageessa. Geemii haa taphannu. Rakkoon hin jiru hin taphannu ofiis. Tummaan hamileen sirraa. No, ani yoomillee hamileen hin cabdu shi yaadiin hamilee akkasii hin qabdu. Rakkoon akkasii beekaa illee akkasuma ta'uu qabdan mallee. Yaa abshir kuma.